tole buuristoota adda bilisummaa oromoo keessa jaallantaa abdii fi doktor fido eba afeerra keenya kabajjanii gaafiif deebii kanaaf asitti nu argamu keessaniif maqaa televizyiina gaaddisa dhugaatiif sagalee bilisummaa oromootiin galatoomaa isiniin jenna. Isinis waan nu afeertaniif galatoomaan isiniin jenna. Isinis galatoomaa. Isin lamaanu buuristoota adda bilisummaa oromoo keessaa. Mee jalqabarratti adda bilisummaa oromoo bu'uuressuudhaaf wanti sababa ta'e maali? Isin lamaan kun immoo gara sochii adda bilisummaa oromoo bu'uuressuu kanatti haala akkamiin seenuu dandeessan gaaffii jedhu irratti ibsa gaggabaabaa tu nuu kennitanii? Gaaffii jabduudha tuni waan himanii fixanii miti. Ta duraa eega uummanni keenya cabee weeraramee alagaa jalatti buluu jalqabeerraa qabee miidhaa guddootu irra gahaa ture. Lafasaa qabeenya isaa saamamee bulchitoota aanga'ootaaf kennamee biyya isaa irratti dararamee jiraachaa ture. Gibira narraa fuudhaan illee gunaa kafaluu gubboo mataa kennuudhaan yeroo ture jira. Karaa aadaa akkasuma eenyummaan isaa badee akka haqamu irratti hojjetamaa ture. Egaa miidhaa hagana hin jenne fayyaan isaan tikfamu, barnoonni afaan Oromootiin hin kennamu, namni barnoota barbaadu aadaa biraa baree afaan biraa bareeti ka barnoota argachuu danda'u. Miidhaa hagana hin jenneetu uummata irra gahaa ture. Isni kun bakka bakkatti uummata lolchiisuudhaan namoonni nu mata mataanis akka warri gaafas biyya bulchu jedhutti shiftummaan ofirraa faccisu warra lafarraa fudhate warra miidhaa adda addaa irraan ga'u ofirraa faccisuu fi mata mataanis takka takka waliis ijaaranii kaka'utu ture. Fakkeenya yoo kennine naannoo Amboo akka xaaliyaaniin baheen namni naannoo sanitti falmaa ofirraa faccisuu tanatti qooda kennaa ture akka nama qorichoo jedhanii naannoo adda addaa waanuma akkasiitu ture. Egaa karaan biraa waan hin jirreef namni keenya ka dammaqiinsa qabu ka onnate ka'ee ofirraa ittisu bulchitoota gaafasii. Kanaatu ture karaan biraa kafalmaniin hin jiru sirni dimookiraasii hin jiru seerri hojiirran oolu mirgi dhala namaa tikfamaa hin jiru. Kuni dhawaata deemee tuutaanis akka uummanni keenya ofirraa falmu akka falmaa akka baaleefaa keessatti deemaa turte jalqaba jaatamoota gara dawwee kana namoonni kaasan ammeefaa jedhan fincila kaasanii ofirraa faccisuutu argame. Kanuma wajji yeroo sana ammaa yeroo ol guddachaa jirru haasawa kana dhagaa waan namni miidhaa irra geessu namni ni haasawa dhaloota irraa dhalootatti waan dabalaa dhufe kana dammaqiinsa argachuun tokko kana gaafa mana barnootaa Shaggar dhufnu fakkeenyaaf ani bara 1965 lafti qotee bulaa haa taatu jechaan hiriira keessatti qooda fudhadhe sochii Oromoonni godhan akkamitti mirga keenya deeffanna eenyummaa keenya deeffanna jedhanii godhan bakka jirru hundatti marii godhamu keessatti qooda fudhachuu magaalaa fi baadiyyaattis nama wal ijaaruu gariin namaa immoo biyya ormaattis bahee gargaarsa barbaaddate karaa hidhannootiin falmuu kana hundaatu deemaa ture kanneen dhageenya mata mataanis hiriyootaanis wal qabannee marii tanatti qooda fudhachuu karaa kanaan egaa tokko lama jechaa akka gaafa addi bilisummaa Oromoo bu'uureffamuun nu gahee
gababduti kana jechu dandamu fayyata doktor fidon wanirata debaltan hundeensa ga rakna cunqursa ummataro morraga tureda gajiruda sirnisa kolonida yerosanatti oromo qofamti afrika kesa biyoti ummatota hedduutu kolonija la turani qabso jal qaban isaan kun sanarra alle inille dibanu ratti qabaychuuda fakkenya fani mana barmota garananno american ture yero ummatokofi yero sanana namota afrika raadufan bartota ofijarre bartota afrika tokuma bartota afrika in ichikesatti kaafna kaasatur fakkenya afkanne afrika south africa afrika kibba zimbabwe ghana isan kanarra wan baaye baran bariadena ofikiya so yerom biyet debu wan kananarga wan jer kun dubbatani oltu miida sana olitu umata kenya ragaha ture inni kuni barmootasi nukakaasurratille qooda qaba qabsoon bilisumma naanno afrika kana keessatti deemaa ture sanatti dabalee kan namoota akka keenyaa kana yeroo sanatti sochiin naanno oromoo ture kan maccaaftuun lamaati inni tokko hundeen adda bilisummaa oromoo iyyuu dargaggoota maccaaftuun lama keessa turan isaan kanatu harki caalaan miseensota jalqaba adda bilisummaa oromoo isaan kana keessa teechuudha isa kana hundumti keenya iyyuu hin huban yeroo makanatti sochiin bartootaallee yuunivarsitii keessatti yuunivarsitii Itoophiyaa keessatti deemuu jalqabe inni kunis ijoolleema warra qotee bulaa rakkin akkasii keessa turan isaan kanatu mootummaan kun kufuu qaba fiyuudaala waan akkasii jedhanii raatanii ka'anii falmuu jalqaban so kan dhaataan dhufeetu sadarkaa gariin keenya adda bilisummaa oromoo bu'uureessuutti nu geesse isa kanatu nu baase yoo ijaaramne qawween falmanne karaa politikaas ta'e falmanne nu wayya jechuurra akka kanatti sadarkaa kanatti geenye jechuudha. Fayyata amma erga sana erga yeroo jalqaba adda bilisummaa oromoo bu'uureessuuf socho'aa turtanirraa yoo kaan ilaalle waggaa 45 dabreera. Erga sana asisin adda bilisummaa oromoorraa qabsoo bilisummaa oromoorraa addaan hin baane yeroo dargaggummaa keessatti waan kanatti seentan qabsoon kun hagana dheerata jireenyi keenya kana boodas jireenyuma qabsoo ta'a jettanii yaaddanii beektu. Jaltaa irraa eegalte. Biyyoota akka Oromiyaa koloneeffame garii keessatti qabsoon bilisummaa yeroo murtaa'e keessatti iddoo geessee bilisummaa isaanii argachuun beekama. Ka keenya cunqursaan ollaa keenyarraa ka dhufe ka gogaa wal fakkaannu gargaarsa biyya ormaallee argachuun akka rakkisaa ta'e beeyinnaa qabsoon teenya akka cimtuu taate hadhooftuu akka taate ni hubannaa odoo ummanni keenya dammaqiinsaa fi murannoo gama boodaa kan agarsiise qabaate yeroo gabaabaatti kaayyoon teenya bakka gahuu dandeessi turte garuu yeroo fudhate yeroo akka fudhatus inuma beena turre gaafa sana. Murtiin teenya dammaqiinsa uummata keenya mirga isaatii falmachuu irratti qooda keenya kennuudha kakaasuudha waliin hiriirree qabsoo fuulduratti harkaanfachiisuudha yoo dandeenye yoo achiin nu ga'e hin argina injifannoo yookaan ammoo itti gumaachaatuma lubbuun teenya amma jirtu turra jenneeti hedduun keenya ani akkasittiin yaade. Hiriyoonni keenya baay'een kan duraa kufanis ka wajjin adda bilisummaa oromoo bu'uureessuu fi qabsoo bilisummaa oromoo falma hidhannoo haara'umsuu irratti warri qooda kennan kan duraa kufan baay'eetu jira bakka isaanii taanee ni gammanna akka qabsoon dheerattu
akka bu'aa bahii guddoo qabdu akka gatii guddoo gaafattu inuma beeyna turre jechuun danda'a. Fayyata doktoriin waan itti dabaltan. Waan akka nam tokkootti namni jireenya biyya walaba ta'e keessatti jiraatu keessattuu kana ilaalte ulfaataadha. Ijoollee xixinnoo maatii manatti dhiiftee gattee waan itti baratte reefuu wanni gochuu ittiin ejjechuu jalqabnu kan hundumaa maqaa kan hundumaa dhiibnee kana seenne. Gara hojiin kun ulfaata akka ta'e beekna. Ergitti seennee immoo yoomichi geenya lafa dhumaa sana geenyaaf hejjechuu malee yoom dhumee nuyi lafa sanatti deebina lafa nagaatti deebine wanni goona yaanneen beennu gara yaannu baay'een keenya isuma bilisummaa uummatichaa waa'ee uummatichaa malee waa'ee ofiin yaaduu naaf inni kunis akkuma majaalla xahan jedhe. Namoota jaalleen qabsoo kan wajjiniin jalqabne wareegaman isaaniin awwaallee manatti galuu fedhii keenya jechuun waan hin malleen akka namaattu kanarraati waan ofii keenya yaaduun hafe. Galatooma Dr. Fidoo fi Yaltaha Abdii. Amma bu'uureffamuu adda bilisummaa Oromoo irraa kaastanii sadarkaa qabsoon kun har'arra ga'ee fi waan keessa dabartan hoggaa wal bira qabdanii ilaaltan dhaabni isin gaafa sana bu'uureessitan adda bilisummaa Oromoo qabsoon isaan hoogganamee hanga har'aatti gaggeeffamaa jiru gaaffii mirga abbaa biyyummaa fi bilisummaa uummanni Oromoo kaasee qabsaa jiru kanaaf hagam takka bu'aa buuseera jettanii yaaddu hagam takkas gara galii keenyaatti dhihaannee jirra jettanii yaaddu. Yeroo qabsoonni bilisummaa hara'oomtu yeroo addi bilisummaa Oromoo bu'uureffamu dammaqiinsi nama keenyaa wal hubannoon wal beekumsi hagana guddaan turre dhawaata akka qabsoon fuulduratti deemteen namni keenyallee wal baruu mirga fi eenyummaa isaa beekee mirga isaati falmachuutti gumaachuutti ka'ee bu'aan qabsoon argamsiifte tokko tokkummaa uummata Oromoo mirga isaa beeksisuu tokkummaa isaa jabeessuudha. San gubbaanii gatii dheertuu kafalamteen warraaqsi Oromiyaa guututti waggaa 4-5 dabre dhoohe. Ka Oromiyaa guutuu kakaase Itoophiyaas wal gahee har'a sadarkaa addunyaatti dinqisiifamu uummanni keenya tokkummaasaa rakkoo irra geesse himachuu abbaa biyyummaasaa mirkaneeffachuuf qabsoosaa injifannoon xumuruuf gatii barbaachiftu akka kafalu agarsiisaati jira. Kuni jiraadhee kan arguun akka nama tokkootti akka amanutti warri jiru warri waliin waan kana jalqabne akkasuma gammadan jeetii yaada. Bu'aan guddaan tokko gaa eenyummaa uummata keenyaa mirga isaatii falmachuusaa murannoo isaa Oromiyaa guututti Itoophiyaattis addunyaattis mul'isuu kana bu'aan akka gaariitti jira abbaa biyyummaa isaa mirkaneessutti dhiheessaati jira. Sadarkaa addunyaatti waan qoratamaa jiru waan fakkii uummata biraatiifis ta'u uummata biraa rakkisuuf miti mirga isaa deeffachuufi uummata naannoo keenyaatiis gaanfa Afrikaatiis hundumaa wajji nagaan jiraachuuf akeekni keenya. Kanaaf kaayyoon adda bilisummaa Oromoo akeekni polotikaa adda bilisummaa Oromoo jalqabe hawwiin uummata keenyaa. Galii gahutti jirti bu'aan argame je'eetiin amana. Tole doktoriin maalitti dabalatu. Jedhame waggootti 40 darban kana keessa qabsoo adda bilisummaa Oromoo qabsoo hidhannoo qabsoo polotikaa jalqabee waggaa 40 darbe kana keessa jijjiirama guddaatu Oromoota gidduutti argama. Sana dura Oromoon eenyu akka ta'e iyyuu hin beeku. Nayyaa dadhaa 76 Finfinneetti
aadaa oromoo agarsiisuutii fi adda bilisummaa oromoo dhoksaan waaqidnees gara naannoo adda addaarraa ilubbaa boriirraa wallurraa dhihaa bahaa namoota sirbitoonni olitti finne nayyaa adda addaa warra karaa bahaa dhufanii warri dhihaa mochi dhaabbatanii haasa'u hin argitaa jirti sun afaan keenya haasa'u jedhu sadarkaa sanarraa jalqabame uummanni kun tokko ta'uusaa oromummaan boonuusaa ragaa'e. Dhugaatti sirni koloneeffataa waan inni uummata oromoo irraan gahe tokko of jibbisiisuudha. Maqaa isaa lagachuu, maqaa koloneeffataatti ummoggaasuu, amantiisaa dhaataan hordofaa ture irraa baqachuu, yoo amantiisaan hin hordofu ta'een gurgurama. Yoo amantiitti dhufe kana haaraa kana hin hordofu ta'e akka garbaatti lakkaa'ama. Kanaafi jijjiiramni waggoota 40 kana keessatti ta'e dhugaamatti hiriyyaan qabuun jedha. Hawaasa kamuu keessatti waan ta'e natti hin fakkaatu. Har'ammoo akkuma yeroo nuyi qabsoo kana jalqabnee dargaggoonni jalqabanii mana barnootaatti har'a dargaggoonni bakka jiranittu Oromiyaa guutuutti haala bifa kanaan socho'uun dhugaatti gariin keenya dhumateera jenna. Aangoo polotikaan malee Oromoon bilisa bahe. Ergi obbare sabni tokko namni tokko erga obbare bilisa ta'e garuu aangoo polotikaa aangoo qabeenya ofii tiffachuu bilisatee mirga dhimmatti bahuu qabaachuu isa kana tuwaafe malee dhugaamatti waan yeroo gabaabaa taafe jedhee tana mana. Tole fayyataa paartiin EPRDF kan waggaa 27 dabraniif Itoophiyaa bulchaa jiru mootummoota isa dura turan hunda caalaa uummata Oromoo saba Oromoo addatti baasee irratti xiyyeeffatee miidhaa gurguddaa irraan gahaa yoo naga'e har'allee kan mototti fufee jira. Maaliif isinitti fakkaata saba Oromoo irratti xiyyeeffachuun EPRDF yookaan TPLF ni hoogganama paartiin kun har'a jijjiiramni tokko tokko qabsoo uummanni hundumtuu godhe keessattuu qabsoo uummanni Oromoo finiinsaa jiruun jijjiiramni tokko tokko kan dhufaa jiru fakkaatullee miidhaan sun hin dhaabbanne saba Oromoo irratti xiyyeeffatanii irratti duuluun miidhaa adda addaa irraan gahuun sun hin dhaabbanne maaliif waa'een EPRDF saba Oromoo akkasitti diinamfateef kun maal isinitti fakkaata? Maalirraa isinitti fakkaata? Dhuguma baay'inni Oromoo qabeenyi lafa isaatii dhugaamatti harkiseera. Garuu sanarraa humnoota alaa jara kana jajjabeessanii hidhachiisanii uummata keenya irratti bobbaasaniidha. Yerooma jalqabaa irraa kaasee qawwee uummanni keenya hin qabne warri Yuroppaa keessaa dhufanii maqaa amantiitiin qabataniiti dhufanii raatanii jara kana hidhachiisaniin uummanni keenya cabuu danda'e. Meeshaa haaraa hin beekamne. Waan biraa irraanfachuu kan hin qabne uummanni keenya beekaadha. Siviilizeeshinii qaba. Inni kun warra hundumaa keessaa warra adii biratti fudhatama hin qabu. Isaanii alatti beekaan jiraachuun waan akkasii kun baay'ee rakkisaadha. Beekumsa Oromoodhaa karaa gaddaa karaa adda addaadhaa karaa yeroo ilaaluu dandeenya isa kana cabsuu irratti bobba'ame. Karaa amantiillee yoo fudhanne amantoota warra biraatiin waan sanaa gadii miti waaqa tokko infaakti jalqaba waaqa tokkicha jedhee kan ittiin ka'ame warra kuush warra kana isa kanas. Waan badaa tokkotti ilaaluudhaan cabsuudhaatiif itti bobba'uun amantiin qabatanii hin jira. Filosoofii ilaalcha kana alatti miti kan tolfame
ورا بوشن قفات برات قفامتي ورا كرا امانتي ديمان امتكنا تكيسو جابسو اكو مسلا جنة صدركا اي نماسا جبوتو قطي كنجيسو كنا في sababoo taga kantaan baayna sa kabeyna sa beekum sa inid alootaan kabo tokotu sababata echo gita bulcha duri rayo kaane kabeyna oromia mata oromo saame ango politika arkofitti galfate ummata oromo jijjire ergannu isa qofa akkatahu ture gafa gitni durisuni kufu ka hewahat wayane tplf in bakkabue isantu warana calaqaba ture gafa sirni dergi kufe Oromo ratti xiyyeeffachuun isaanii tokko waanuma ture jechuudha. Oromoo saamuun, xiqqeessuun, hiyyoommachiisuun waanuma gita durii irraa dhaalani tokko. Ka durtuu itti fufe fakkaata. Isaanuma akka keessaa jiran. Lammaffata akka warri durii waggaa 100 caalaa Oromiyaa cunfachaa miidhaa akka turan ni beekanii. Isaan kuni sagantuma akkasii baafatan. Yoga dibalet rubatan shantan fa wan jidan natti fakkata angora turra jidan wan sagante fatan qabu wan umatatti nimin namota fi barbadan jarani tum salatis dabalatani bi yoromo samuf etiopias bulcha turuf wan isan barbadan tokko qabeyna gita qabata akas sirna durisan gita qabata umnajani lafanama kenya rabuqisan daddafanii gatii guddootti gurguranii miliyoonota uumuu waan kana fakkaatu misooma jedhanii lafa uummata keenyaatii fi uummata olloota keenyaa saamanii daddafanii sooromuu gita qabaataa uumnaa eegaa karaa miliitaarii karaa waraanaa anjaa arganne eegaa karaa qaruutee warra bassaasaatiin xaxanii qabatan karaa qabeenyaatis karaa ikonoomii olaantummaa arganna uummata kana. Sama in turra jedhanii waan saganteeffatu jira qabeenyi saamaan kun guddaan oromiyaa keessaa dhufa kanaaf sochii uummata oromoo kontrool godhuu gaqqabuu balleessuu hamma danda'an qabeenya oromiyaa saamuu nama isaa balleessuu kanatti gatta'an sababaan isaa ka biraa hedduun jiraatus qabeenya oromiyaa saamanii humna gara biraa. Ka argatan wajjin gita qabaata ka angoora isaan tursiisu jaaruu ka dhaloota Tigraay irraa warra Tigraay irraa tolfame kana yaa'an isaan ergannoo ni tolfatan uummata biraa keessaas dhugaadha warra ajaja isaanii dabarsuu fi kana sagantaa isaanii tana ka dura dhaabbatu uummata oromooti hangi dammaq falmaarra ka ture kuni. Adda bilisummaa oromootiin durfamee falmaa waan itti fufeef 91 irraas qabee maaliif waan irratti walii galle yeroo ce'umsaa jechaadhaan mootummaa waliin tolchina keessaa addi bilisummaa oromoo akka bahu godhan falmaatu itti fufe karaa adda bilisummaa oromootii fi uummata oromoo kuni baay'ee isaan aarse qabeenya saamuuf saganteeffatan san duraa hambisaa jedhanii xiiqiidhaan uummata oromoo. Miidhuu akka hoogganni itti aanu dhalootatti aanu keessaa hoogganni hin baane mataa mataa rukutuu kanatti kanaaf bobbaane. Thank you.
Thank you.